Iddoo kana keessatti immoo akkamitti backgroundii viidiyoo keessanii akka jijjiirtan isin agarsiisa. Backgroundii kana irraa gara kanaatti akkamitti bifa salphaa ta'een CapCut fayyadamuudhaan akka jijjiirtan isin agarsiisa. Hanganumaatti na hordofaa. Namoonni haaraan laayikii, subscribe gochuu hin dagatinaa. Kallattumaan viidiyoo kana fakkeenyaaf backgroundii kana haaraan kireetii itti godhe bifa salphaa ta'een backgroundii kana yookiin bifa kana kan qabu bifa salphaa ta'een CapCut fayyadamtanii backgroundii isaa akkamitti akka isin jijjiirtan isin agarsiisa. Kanarraa gara kanaatti akkamitti akka isin geeddartanii fi bifa isaa sirreeffattanii isin agarsiisa. Hanganumaatti viidiyoo kana hordofaa. Kallattumaan gara CapCut seennee appilikeeshinii CapCut seenuudhaan waliin editii goonaa jechuudha bifa salphaa ta'een. CapCut keessa akkuma seentaniin bakka new project jedhutti kilikii gootanii gara keessaa seentu. CapCutiin beessa garaagaraa isinitti fiduu danda'a. Beessa sana immoo X tuquudhaan ofirraa close gootu. Bakka new project jedhutti kilikii gootanii gara keessaa seentanii backgroundii fidattu. Yeroo jalqabaatiif backgroundii qopheeffatan yookiin immoo backgroundii viidiyoo keessan duuba gochuuf qopheeffatan irra kilikii gootanii select gootanii fidattanii dhuftu jechuudha. Fakkeenya backgroundii kana haa filadhu. Backgroundii bareedaa bakka barbaadanii argattu. Pinterest application argachuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo Telegram channel furtuu app irra deemtan achirraa backgroundiiwwan babbareedaa hedduutu jira jechuudha. Kana booda dakkaatti fidattaniin booda jala isaatii reeshoo isaa sirreeffattu. Reeshoo TikTokidhaaf yoo hojjechuu barbaadan kan TikTokii yookiin immoo kan YouTube irra kaa'uudhaan reeshoo isaa sirreeffattu jechuudha. Kanatti yoo isin jalaa hanqate immoo quba keessanii qabdanii adda adda bal'istanii zoomii gootanii full screenii gootu jechuudha. Screenii keessan guuchistu harkistanii jechuudha. Quba keessaniin zoomii gootu jechuudha. Edda kan sirreeffataniin booda viidiyoo keessan harkifattanii hanga backgroundii keessan kana harkifattanii hanga viidiyoon keessan dheerachuu qabu dheeressitu jechuudha. Backgroundii keessan sirriitti harkistanii hanga silaa ta'e jechuudha. Daqiiqaa tokkos yoo ta'e, daqiiqaa lamas yoo ta'e, daqiiqaa sadiis yoo ta'e dheereffattu. Sanaan booda gara duubatti deebitanii edda sarara keessan jalqaba harkisaniin booda baakii kana kilikii gootanii baak gootanii overlay iddoo kanatti kilikii gootu. Bakka overlay jedhu kanatti kilikii gootanii viidiyoo keessan fidattu. Overlay iddoo kilikii gootanii viidiyoo keessan fidattanii dhuftu jechuudha. Viidiyoo asitti yookiin editii gochuu barbaadan sana fidattu. Bakka viidiyoo iddootti kilikii gootanii viidiyoo barbaadan sana fidattu. Fakkeenyaaf viidiyoo kanaan fudhadha. Viidiyoon keessa yoo isin danda'ame bakka backgroundiin isaa wal fakkaataa ta'etti yoo viidiyoo keessan waraabdan sirrii ta'a jechuudha. Bakka backgroundii isaa wal fakkaataa ta'e. Fakkeenyaaf bakka bilaakii kana irraa crop goona. Bilaakii irraa crop gochuudhaaf bilaakii gargar lamaan jiru irraa crop gochuudhaaf transform kan jedhu kun bakka kana jira. Bakka transform jedhu kanatti kilikii gootanii transformatti kilikii gaafa isin gootan akkanatti resize isiniin jedha. Resize iddoo kanatti kilikii gootaniiti isa gurraacha kana irraa murtu jechuudha. Isa gurraacha qarqara lamaan gara olii fi gara gadii jiru kana irraa crop gootu viidiyoo keessan irraa. Akkanatti crop irraa gootaniin booda raayitii gara olii jirtu kanatti kilikii gochuudhaan irraa crop goonee jirra. Edda crop gootaniin booda zoomii gootanii ammallee viidiyoo keessan guutuu taasistu yookiin akkanatti guutuu gootu. Guutuu edda ta'een booda akkanatti edda guutuu sinii ta'ee akkanatti edda wal qixxeeffattanii booda akka kanatti edda wal qixxeeffattanii sirreessitanii edda kanatti wal qixxeeffattanii sirreessitanii viidiyoo keessan taphachiistanii ilaaltanii baakii gara duubatti al takkicha baakii gootanii viidicha cheekii godhachuu qabdu jechuudha. Wal qixxaachuu fi qixxaachuu dhiisuu isaa viidiyoon fiddan sun wal qixxaachuu isaa cheekii edda gootaniin booda jala isaa kana as harkifattanii remove background remove BG bakka jedhutu jira. Remove BG kanatti yookiin immoo remove BG kan jiru yookiin mallattoo morma namaa kan qabdu kanatti kilikii gootu. Remove BG kan jedhu barbaaddatanii irratti kilikii gootu. Remove BG irratti gaafa isin kilikii gootan akkanatti kilikii gootanii gara keessaa seentu. Edda gara keessaa seentaniin booda yoo backgroundii keessan giriinii ta'e mala biraatiin sirreessitu. Ammaaf garuu auto kan jedhu kanatti auto remove kan jedhutti kilikii gootu. Auto irratti kilikii gaafa isin gootan immediately kallattiinumaan backgroundii remove godha jechuudha. Kanatti remove godha. Sababiin isaa viidiyoon isaa baay'ee gabaabaa waan ta'eef viidiyoo TikTokii waan ta'eef akkanatti daddafee godhee yoo viidiyoon dheeraa ta'e immoo xiqqoo turuu danda'a. Hanga inni xiqqoo turutti eegdu jechuudha. Sirriitti eegdu. Sirriitti strookii isaa akka barbaadetti sirreeffattu. Kunoo viidiyoon isaa akka kanatti backgroundii isaa guutummaatti irraa remove ta'ee jira jechuudha. Kanaaf viidiyoo akka barbaadan editii godhachuu dandeessu. Backgroundii barbaada. Backgroundii babbareedaa Google irraa buufattanii kanaan booda isa duuba isaa gochuudhaan remove gootanii sirriitti bifa bareedaa kanaan editii gochuu dandeessu jechuudha. Edda kana xumurtaniin booda viidiyoo keessan ilaaltanii yoo barbaadan kalarii isaa akka barbaadanitti jijjiiruu yookiin immoo kalarii isaa filtarii itti hidhatanii kalarii isaa akka backgroundii faana wal fakkaatee hedduu ifaa ta'ee viidiyichi bareeduuf bakka filter jedhu kanatti kilikii gootanii filtarii kan barbaadan keessaa filachuu dandeessu. Fakkeenyaaf bakka filteratti kilikii gootanii kanuma jalqaba irra jiru kana irra filattanii satureeshinii isaa irraa gadi xiqqeessitanii akkanatti viidiyoo bareedaa kana kireetii godhachuu dandeessu. Akkanatti itti gargaaramuu qabduun isin jedha.
Kanaan booda erga kanatti xumurtaniin booda yookiin waan barreessuu irratti qabdan barreessitanii yookiin editii waan gootan erga xumurtaniin booda viidiyoo keessan seefii godhachuu qofa. Gara xumuraadhaa iddoo viidiyoon keessan xumuramurra geessitanii jechuudha. Sarara adii kana edda achirra geessitaniin booda viidiyichi wal qixxaatee akka baakgiraawundii keessan faana wal qixxaatuuf irra kilikii gootanii ispiliit kan jedhu kanatti kilikii gochuudhaan ispiliitii gootu irraa murtanii isa sana dileetii gootu jechuudha. Isa irraa tirfii ta'ee hafu sana. Akkanatti jalqaba isaatii akkasumas filtarii itti daatan illee isin jalaa irra darbee jiraate isas akkanatti ispiliitii gootanii dileetii gootu jechuudha. Akka wal qixxeessitanii xiqqooshii baakgiraawundii isaa irra dabarsitan gaarii ta'a. Akkanatti edda sirreessitaniin booda gubbaadhaa ekspoort iddoo kilikii gootanii ekspoortii godhachuu qofa jechuudha. Fakkeenyaaf kun viidiyoon isa kanaadha. Kanatti kanaan booda ekspoort iddoo kilikii gootanii iddoo 720 kana dhuftanii jala kanaa fireem reetii isaa 30 irra keessanii asii immoo riizooluushinii isaa 1080 irra yoo keessan viidiyoo hedduu miidhagaa ta'a. Kanaan booda ekspoort gochuu qofa. Ekspoortii kilikii gaafa isin gootan beesa muraasa isinii fida. Beesisti sakandii isinii lakkaa. Sakandii sana gaafa inni xumure bakka X kana kilikii gochuudhaan X edda kilikii gootanii booda automaatikaalii ofuma isaatii isiniif daawunloodii godhee gara bilbila keessaniitti gad isinii buusa. Akkanatti itti gargaaramaa gaafii qabdan koomentiitti barreessaa. Barnoota viidiyoo editingii barachuu barbaadan immoo YouTube chaanaalii furtuu app keessa baay'inaan jira itti gargaaramaa. Nagaan naa tura laayikii sheerii waliif gochuun dagatina yaada keessan koomentiitti naaf kaa'aa yeroo gaarii viidiyoo biraatti wal agarra nagaatti.